ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan. Ammaan tana barnoota haarawaa isinii qabannee dhufne jirra. Kunis mata dureen isaa بالمؤمنين رءوف رحيم. Seenaa nabii keenyaa, siiraa rasuula صلى الله عليه وسلم waliin dhaabbataa akka ta'e qopheessinee dhufne jirraa, nu hordofa. Kutaa tokkoffaarraa eegala. Kunoo akka asii gadii kanatti itti seenna. فإن حياة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم مرت بثلاث مراحل. Seenaan jiruu nabii keenya عليه الصلاة والسلام sadarkaa sadii irra dabarte. Sadarkaa sadiitti adda fuunee laaluu dandeenya, bakka sadiitti ramaduu dandeenyaa jechuudha. المرحلة الأولى من ولادته إلى مبعثه. Sadarkaan duraa dhaloota isaarraa kaasee hanga ergamuu isaatti. Kun tokko. Nabiin keenya yoom dhalatee, san booda akkam tahee, eessa guddatee, eessatti gartee hanga deemee deemee ergama isaa ga'utti jechuudha. Kun osoonii fi ergaan rabbii ittiin dhufin duraa jechuudha. Kun qooda tokko, irra hedduu umrii isaati. Hanga amata 40 ka ga'u jechuu. Kun sadarkaa tokkotti ilaalama. المرحلة الثانية من مبعثه صلى الله عليه وسلم إلى هجرته. Sadarkaa lammeessaa immoo ergamuu sanirraa kaafnee hanga hijira bahuu isaatti, godaansa isaatti, deemsa kara Makkaa Madiinaa deemuu isaatti. Kun sadarkaa lammeessaatti ilaalamaa jechuudha. Yeroo ifa ergamee booda Makka ture jechuudha. Kana keessa maal dalagee, maaltu isa mudatee, rakkina akkamirra dabree waan jiru kunis bal'inaan taa'ee jira, إن شاء الله تعالى itti yaana. المرحلة الثالثة من هجرته صلى الله عليه وسلم إلى وفاته. Eega hijiraa bahee Madiinaa galee qubatee mootummaa islaamaa achi ijaaree islaamummaa hundeesse booda hanga ilaa aakhira umrii isaatti, hanga du'a isaatti, hanga guyyaa addunyaa tanarraa rahmat rabbii kara rahmat rabbii godaanuu isaatti sadarkaa sadeessaati jedhamaa, sadarkaa dhumaati. Kunis kophatti ilaalama. Akka kanatti itti deemnaa, إن شاء الله تعالى nu wajji deema. Kunoo ammaan tanaa gargaarsa rabbiitiin eegallee jira. المرحلة الأولى من ولادته صلى الله عليه وسلم إلى مبعثه. Sadarkaa duraa seenaa nabii keenya ka bakka sadiitti keenya irraa dhaloota isaarraa kaasee hanga ergamuu isaatti waan tahe tartiibaan itti deemu. مولده صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في شهر ربيع الأول من عام الفيل، فابتهجت الدنيا بمقدمه. نبي كينيا عليه الصلاة والسلام guyyaa isniin dhalate. Guyyaa isniin dhalate, baatii ربيع الأول keessa dhalate. Amanni inni keessa dhalate sun عام الفيل jechuudhaan beekama, waggaa lola arbaa jechuudha. Seenaa beekamtuu Araba keessatti, Qureeshii keessatti, akka addunyaatti illee beekamtuu dhagayamtuu taatee jechuudha. Yaman irraa ka'ee ummanni kuffaaraa ka gartee Kaaba diina jee deemee arba yaabbatee, arba lolaa qopheessee beeytii rabbii tana diiguudhaaf dhaqee, rabbiin lola shimbirroodhaa itti buusee akkasitti beeytii rabbii osoo hin diigin honga'ee kasaaree deebi'ee jechuudha. عام الفيل jedhama. Amata kana dhalate nabiin keenya صلى الله عليه وسلم waggaa kana keessa. أرضعته حليمة السعدية. حليمة السعدية harma isa luysise nabii keenya صلى الله عليه وسلم. ومكث في البادية عند بني سعد قريبا من 5 سنين، ثم ردته حليمة إلى أمه. Ganda banii Sa'd jedhamu keessa, baadiyyaa keessa, ganda Haliimaa san bira waggaa 5 ture jechuudha. Hoosiftee luysiftee achumaan eega bu'ees guddiftee jechuudha. Gandi sun maal jedhama? Ganda banii Sa'dii jedhama jechuudha. Waggaa 5 hogguu inni umriin isaa mata 5 geessu karaa haadha isaatti deebistee jechuudha. وفاة أمه وهو في السادسة من عمره صلى الله عليه وسلم. Isaa waggaa 6, umrii waggaa 6tti aayyoon isaa Aaminaan, Aamina binti Abdul Wahab, Aamina binti Wahab irraa duute jechuudha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Haadha isaa dhabe jechuudha. Umriin isaa kuus meeqa? Mucaa. Waggaa jahaatti, amata jahaatti jechuudha. فحضنته أم الأيمن، إيغسي أم الأيمن توفيت قبيس قدسه. ثم كفله جده عبد المطلب، سنبودا أكاكون إساء عبد المطلب، أبان أبا إساء، أبان عبد الله يجودا، فرته قدفته فرته يجو. أبان osoo garaa jiru irraa du'e jechu, isaa hin dhalatin irraa du'e jechu. Haatis isaa waggaa jahaati irraa duute jechu. Haadha abbaas hin qabu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, miskiin, yatiim, rakkata. Eenyu fudhatee? Akaakoo isaatti fudhatee guddisee jechuudha. وفاة عبد المطلب وهو في الثامنة من عمره، فكفله عمه أبو طالب. أخاكون إساتس إسما وقا صدقي، وقا جهت فدت جنة، وقا صدق توقوغو أما تلم بيرة تري أخاكي إساتس دوي. عبد المطلب eenyu fudhate? Adeera isaa Abu Xaalib kajamutu isa fudhate. سفره صلى الله عليه وسلم إلى الشام، السفرة الأولى، مع عمه أبي طالب في تجارة، وهو في التاسعة وقيل في الثانية عشر من عمره. Deemsa duraa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gara Shaam deemee jira. Adeera isaatii wajji, Abu Xaalibii wajji kara Shaam deeman, daldalaaf, naggaadhaaf, meeshaa adda addaa bituudhaaf, gurguruudhaaf. Yeroo san umriin isaa meeqa ture? Sagalillee ni yaanii, 12llee ni yaan. Almuhim, ijoollummaa isaatiin yeroo duraatiif kara biyya Shaam adeera isaatii wajji, abbaa Xaalibii wajji deemee jira jechuudha. Darsiin teenyitti fuftii, fagoon deeminaan nu hordofaa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.